Miilaan barbaaduudhaan, iyyaafachuudhaan, hirriba dhabdan, du'aayiidhaan halkanii guyyaa itti turtanii hanga sa'aa kana geennutti waa'ee isaatiif manatti hin galle hundi jazaa keessa Rabbi isinii haa deebisu, ulfaadhaa. Akkasitti wal bira dhaabbachuun dhugumatti waan hedduu ilmaan keenya egereetiif illee nu hundaaf waamilee ta'u, aadaan kun itti hafuufuu jenna. Gara kiyyaan kanuma jedhee jara keenya dabarsa. San booda ustaazonni keenyallee as bahanii waa jedhanii barbaadu. Baatuma beelaati miti. Kalaas, maashaallah, warra waliin karaa deeme, warra maqaa baaseetu kaniin maaliif, wallaahi namni kana osoo boollallee waliin seene natti tolan. Yoo gartanii, wallaahi, wal dorgommii warra waliin seenu, namni kunneen warra wal dorgommii karaa Rabbii irratti waliin umurii keenya fixaa jiru. Rabbi gartanii umurii si haa dheeressu. Wallaahi nama yoo ol ka'u waan kennu irratti of duuban deebin, nama waan jedhu irratti of duuban deebin. Kanaan wal kaafnee hadha mana Rabbii kana bareechifne malee akkanaanii malee isaan nun ijaaran. Didiqqama gartanii hadha inni namaa kun waan fedhe jedhuun waan fedhe itti darbutu mana Rabbii kana bakka jiru ijaaraa jira. Rabbi isin maraa haa ijaaru. Rabbi isin maraa haa ijaaru. Jazaakumullah khairan. Isinillee daqiiqaa 2 dalaga mataa irraa haa jedhu. Achirraan maatiin illee, ustaazni illee, inshaallah du'aa nu gootanii, du'aa amma kanaa gootanii feena ustaaz, inshaallah. Jazaakumullah khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idul Mubarak warra waliin argin illee waan baay'eellee waan jedhu hin qabu. Dhugaa waan jedhan jedhanii hin gaddinellee hin gammannellee dhugatti hawaasa. Galtee Ahmadiin dhabuuf hin gaddine. Wanni isin dalaytan ammoo nu gammachiise. Nu boonses. Silaa odoo boonuun haqa godhanne isiniin boonna, dhugaa akkuma dhaanne booni Rabbi qofaaf. Hawaasa gaarii galatooma qofa isiniin jechuu barbaada. Waan baay'ee dalaydan. Bara kana keessa bishaan baranaa kan wanti isin dalaydan waan yaadamuu miti. Nuti isin ija isinif obaafne waa isinirraa fuune yoo deebifnee nambara isin lafa keettan laallu waan namni amanuu miti. Ulfaadhaa. Galatooma. Of hin tulfatina. Of hin tuffatina, hiyyummaan guddoon of tuffachuu. Sheekh Hussein Baajuriin beektanii warri Keeniyaa turtan. Nama Sheekh Hussein Baajurii jedhan, aalima guddaa Rabbi itti araaramu amrii ta'an. Isaan yuunivarsiitii barsiisanii Sheekh Bashiir hin beekan. Yeroo wayii naannoo Afrikaatti itti gaafatamaa abbaa diinagdee si goona jedhaniitti warri Arabaa dhufanii gaafannaan, "Haay, an kanaan hin malu," jedhee itti aanaa ofiitti dabarse, nama dandeettii isa haga isaan qabnetti. Guyyaa tokko jedhan barsiisaa isaanii kan inni wajjin rakkatee waan kana naa hime, isaa dhaameen ani isaan immoo qaaman beeka. Itti dabarsee fiti yeroo namni kun nama ollaa keenyaa kana warra nu asii wajjin salaanu kan aangoo kana fudhatee hawaasa isaanii bakka adda addaatti gargaaraa ture. Guyyaa tokko jedhan nama wayii qabatanii itti dhaqanii rakkatanii, nama kana naa qarqaari jennaan harka dide. Nama sanii dhaame. Carraa isin ga'e uf tuffattanii hin dabarsinaa jechuudha. Dhukkubni hiyyummaan guddaan uf tuffadhu, uf hin tuffatina. Isin hawaasa jabaadha. Dhugaa na gammachiisaan isin keessaa dhalachuu na boonsa. Nuu jiraadha. Rabbi umurii isin haa dheeressu. Rakkinni illee isinitti hin galin. Obboleessa keenya rakkoo isaan bira dhaabbattanii odoo rakkoon meeqa jiru, odoo hajaan meeqa jiru. Kanaaf waan. Inni hayyoonni, abbootiin, haawwotiin, obboleeyyan hundi keessan, warri as jirtanii fi warri isteeta biraarraa dhuftan, maatiin keenyas dhimmi kun dhimma keenya jettanii itti rakkattanii guyyaa Ahmad Badirraa jalqabdanii nu wajjin hirriiba dhabdanii, laga hin jenne, karaa hin jenne, waraqaa maxxansuun, qaama seeraatitti nu wajjin hirmaatuun, nu wajjin dhaabattanii, eega inni argame illee nu wajjin imimmaan boottanii, nu wajjin janaazaa nu wajjin geggeessitanii. Eega isa geeggeessitanii boodallee hin teenne, maatiin ilmaan inni nurra dhiisee deeme kana bakka itti goona jettanii akkanatti lafaatanii waan qabdan arjoomtanii nu cinaa dhaabachuu keessaniif akka maatiitiitti galatoomaa, jazaakumullahu khayran. Waan dalagattan fuuldura Rabbiititti Rabbiin mindaa isinii haa deebisu isiniin jedha. Ulamaa'onni as dhaabattanii gorsa waan nama sabbarsiisaa, waan nama tasgabbeessaa haasoftanii nu tasgabbeessitanii akka sabbaru nu taasiftan, Rabbiin umrii isin haa dheeressu, galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Warri volunteer dalaydanii ummata as bahe kana hunda tajaajiltanii, bishaan barbaachisu, waan barbaachisu hunda, waan nuti godhuu hin dandeenye nu cinaa dhaabattanii fagootan, jazaakumullahu khayran, galatoomaa isiniin jedha. Akka koreetitti ijaaramtanii biyya keessaa fi biyya alaatitti illee waan jiru dhaamsa kana hunda akka kophatti nuti hin goone waan waan beeytanii fi akka waan dhimma keessaniititti waan kana fudhattanii, dhimma keessanii, dhimmi keenya dhimma keessanii, immaan wajjin gootanii waan kana galmaan ga'uu keessaniif ammallee jazaakumullahu khayran. Hundi keessanuu Rabbiin mindaa isinii haa kafalu. Ahmadin Rabbiin jannata firdoosin isa haa seensisu. Hundumti keessanuu, warri as jirtanii fi warri waan kana hirmaattan, warri du'aa'ii nu gootan, galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Akka obboleessa hangafaatitti dhaamsa hin qabu maatiin kanumaa. Wajazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ahmad gaye, haga Abdulqaadir gaye, haga Haji Abdurrahman gaye, Rabbiin haa geessu. Haji Abdurrahman Luugiin maal darabaa Sheekh Aadam Tuulaati. Sheekh Abdurrahman Luugiin maal darabaa Sheekh Aadam Tuulaa, Rabbi isaan maraafuu haa araaramu. Nama akkasiiti isuma Sheekh Abdulqaadir abbaan Ahmadillee nama akkasii. Ahmadi makana jedhan. Rabbi akkasi tolchee isa fudhate, isinuu argitan. Ijoollee tanallee sadarkaa sanii Rabbi haa gahu. Yaa Rabbi, nuu guddisi. Yaa Rabbi, nuu guddisi. Rahmaan si jala qabanne si kadhanne, yaa Rabbi, nuu guddisi. Ummata keenna waan sani akka jabaata wanni isinit dhaamadhu argite, isinillee nurraan turina hin dandeenna. Namuu asii ji'umaan waa argata, bulii 15n waa argata. Waan argannu sanin itti deebineetiin mana yataamaa san itti ol seensifnaa. Firdoosi Rabbi si haa seensisu. Na'iimin Rabbi si haa seensisu. Ilmi hikmaa si keessaan haa ba'u. Ilmi hikmaa si keessaan haa ba'u. Ka aalama ga'u si keessaan haa ba'u. Ka Rabbiif ta'u, ka namaaf ta'u si keessaan haa ba'u. Ka haadhaa abbaaf ta'u si keessaan Rabbi haa baasu. Sababaa ati hadha akkana taate abbo. Akkanatti aalama kana suftee, akkanatti waan kana dalaydee aalama addunyaa gammachiifte. Amma ambii gammadee jira, si gammadan si haa gammachiisu Rabbi. Rabbana aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qina azaaban naar. Haaji Bashiiriin takkatti isi martinuu du'aayii naa godhaati. Maaltu isa tuqee akkana maraate? Ima dacha'eetuma deebi'a, ammallee 1000n, ammallee 500n, ammallee 1000n. Maaltu isa akkana godhe? Sabummaa akkana godhe? Rahmatummaa Rabbi onnee isaa keessa kaa'e akkana godhe. Argitee abbu, rahmanni Rabbi sitti haa roobu. Akka roobni roobu kana rahmanni Rabbi sitti haa roobu. Dureessa aalama Rabbi si haa godhu. Dureessa aalamaa Rabbi si haa godhu. Dureessa aalamaa Rabbi si haa godhu. Ati martinuu abboo, maasha Allah, akka Nabiyyallah Ibraahimin keessaa ambiyaa Ibraahimii waliin afur Rabbiin baase. Argitee, aalima si mara keessaan Rabbi haa baasu. Rabbi si keessaan haa baasu. Rabbi ol si haa fuudhu. Allahumma sall wasallim haa milkeessu. Abbaa argitanii guyyaa Ahmad Sheekh Abdulqaadir tolchitani, Rabbi isin haa tolchu. Wallaahi, guyyaa isaa bareechitani, Rabbi isin haa bareechu. Duuboo isaa bareechitani, Rabbi isin haa bareechu. Rabbi isin haa bareechu. Yataama san bareechitani, Rabbi isin haa bareechu. Yataama ol qabdani, Rabbi ol isin haa qabu. Beetasaba isaa ol qabdani, Rabbi ol isin haa qabu. Abboo, Rabbi isin haa bareechu. Wanni takkattiin amma du'aayii kana duubaan ani isinit dhaamadhu, ummata Islaamaa, ajaa'iba dalaydan, namni akkana hin dalagu hin jiru. Maal jedhee tamaaman ka isinirraa dhaladhe, alhamdulillah jedhan sanaam subhaanahu wa ta'ala tamaam burqaa dhugaadha. Amma wanni nu nu bira jirutu jira. Maaltu jira? Mana abbaan ufii eega ijaarachuu barbaade hin geeffata. Amma hin geessina moo hin geessinu? Waan hafe insha Allah jala jalan. Wallahi, nuyi warri hin dalagin illee waan qara dalagne san itti deebineetti hin geessinu, insha Allah jedha. Kana walitti dhaamanna. Yoo argite namni nullee cal'ifne hin cal'isinaa, isin nu gaafadhaati akka manni sun dafee xumuramu, akka manni sun dafee bitamu akka nu gootan jedhee isinitti dhaamadha. Warri argite as keessa ganamaa galgala ulama'ani dadhabuu diddanii, warri as keessa fiidaniitiin, jazaa keessa Rabbi haa deebu. Jazaa keessa Rabbiin haa deebu. Warri ummata kana sabarsiiftan, jazaa keessa Rabbi haa deebu. Ijoollee san amma of duratti as fidaati itti dhaamadhamee du'aa itti gootan. Ijoolleen sumi as haa dhuftu abbo. Kanii sila Rabbiin jannatan isaa gammachiisu. Eegas wanni walii goonu du'aayin aakhira hawaasa bal'aa kana qanii iidaatii fi qanii ra'aa qanii gammachuu ofirratti balleessee kan kanii guyyaa asitti dhaabatee nu wajjin dhaabate kana Rabbiin jazaa isaanii nama mara Rabbiin haa tolchu. Qabrii teennallee du'a teennallee akkuma tanamaa bareechifne kanatti Rabbiin nu haa bareechisu. Hawaasa kana halkanii guyyaa gurzaa dhufee asitti bulee iida dhiisee akkana tokkan Rabbiin irraa jaalatu. Rabbiin jazaa kheyrii isaanii haa deebu. Rabbiin nama kulli haa gammachiisu. Duniyaan akkanuma, aakhirri keennallee hunoo guyyaa kaan awwaalne har'allee borullee iftaanillee iftaan kaanillee walma jalaa wanni kulli nima deemti. Duuba jiruun tuni akkanuma, haalli jiruu tanaa akkanuma. Wanni jalqabame hin geeffamte. Kaan geegessine yooka boru yooka iftaan numuu fi nama birallee geegessani. Warri du'aa qophaa'ullee Rabbiin nu haa godhu. Warra osoo jiru qabrii ufii jaalatu Rabbiin nu haa godhu. Hawaasa keenya dalagaa isin dalagan kulli Rabbiin isin irraa haa jaalatu. Taaziyaan haganumatti sheekonni keenya fi hayyoonni illee dubbatanii khatmiin godhamte. Asumatti khatmii goonee familleen gara gandaa deebi'ee, nullee asumatti waytuma salaata duwwan waytuma adda jirru wayta Rabbiin qunnamnu kulli du'aayii walii haa goonu. Taaziyaa khatmiin godhamte ammuma, amma achi taaziyaarraa wanni dubbannu hin jiru. Familleen gara gandaa haa deebi'u, nullee gara borogiraama gara garaa namni haa deemu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yoo himnu nambarri kun waan laafaa fakkaata, ammoo dalagaan isin daladdan, dalagaan hawaasni kun dalage usuu fe'aa biroon usuu akkasitti qabu gara nyaattoon ilma keennaa, gara nyaattoon daa'imman tanaa, namoonni keessan, rabboonni keessan, arjummaan teessan Rabbi si kennee si kennisiise kun wallaahi waan seenaa ajaa'ibaa galmeessitan. Seenaa keessan Rabbi haa dubbatu. Ani waan jedhu Rabbiin seenaa keessan haa dubbatu. Laafaa jabaan, dubartiin, waan isin daladdan, kennaan isin kennitan ta bakka buutu Rabbi isinii haa godhu. Ka fakkii hawaasaa taatellee, ka hawaasa kana waliin dhaabattellee, ka fiiddee gartanii qilee irra waliin fiigaa baanellee, hedduu dalagaan isin daladdan, imimmaan asii waliin buusaa turre. Haaji Umar bakka deemaratti imimmaan fuula isaa irraan dhabne. Ani mucaa kana asitti wal baran, asii wal baran, saffaa walii kana wal baratan. Bakka deeme yoo agartan as karaa hallway kana irra deemu imimmaan harcaasaa deema. Haga kunna waliin karaa irra deemanii waa barbaadan imimmaan harcaasaa deeman. Hayyuu akkanaa, gara laafoo akkanaa, ummata akkanaatu nu keessa jira. Maaliif kana inni na jaaladhaa hin jenne, Rabbuma irraa jaalalli tun isaaf taate. Abbaa isaatu nama Rabbiiti. Wallaahi abbaa isaa, akaakayyuun isaa nama Rabbiiti. Wanni isaan dalagan daawaa malee, diinii malee, hadiisa kanaaf ilmii facaasuu malee, nama as garagalanii doolara maalii akkasiin taate birrii irraa hajaa hin qabu. Seenaa isaanii guyyaa tokko ni dubbanna, Rabbi haa dubbatu. Ammaaf mee haa.